waaqayyo keenya ulfina argatu. Waaqayyo gaariidha jedhama. Dubbiin kun yeroo hundumaa na gammachiisa natti tola. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo mudaa hin qabu. He is perfect in all his ways. Maqaan waaqayyo ulfina argatu. Waaqeffannaa ganama kanammoo waaqayyo isa fuula isaa dura nu dhaabee isa walitti nu qabee jiraadhaa jedhee fuula isaa qulqulluu dura isa nu jiraachisee waaqayyo nu waaqeffannaa. Ejjuuf haalli isa hin daangessu akka namaa haalli isa mijeessu al tokko bakka baratti argama. Waaqni hafuuraan waaqeffama jennee waaqayyo nu waaqeffanna. Lubbuun keenya waaqayyoon eebbiftu. Lubbuun kun waaqayyoon eebbisi jedhaa ganama kana. Waaqayyoon waan itti eebbifnu waan baay'eetu jira. Waaqayyoon waan itti jajannu waan baay'eetu jira. Oolmaa baay'ee tokkoon keenya irraa qaba waaqayyoon oolu. Haaleluyyaa waa baay'ee nurraa qabda yaa waaqayyo. Oolmaa gurguddaa dubbatamee humni nurraa qabda yaa waaqayyo. Ganama kanas waaqeffanna. Fuula kee qulqulluu irratti gadi jenna. Yes,
waaqayyo jajamoota ta'abara hunduma yeroo hunduma haala hundumaa keessatti waaqayyo ulfina kennuutu ta'ame waaqayyoon itti fufnee waaqeffannaa baay'ee keessatti na wajjin ta'ee jenna waaqayyo isa falmataa keenya ta'e isa abdii keenya ta'e waaqayyoon hin faarfannaa.
Hallelujah.